Dhalaan aakhiru zamaan keessa jirraa huccuu qalloo uffattee hinnaadha akkana fuula kana waa hin diddee jirti. Maa mallaa akkana hin gootee jee akkuma ati nan dhuggateefiin akkana si godhee jette ee mallaa tiyya godhee jee duwwa tanaa jeetiin dhiisaa jee irra dhabdee jedhee. Waan sila akka biroo fassaraniitu akka tokko fassaran jechuudha. ومن يعظم شعائر الله من سن سنة حسنة حديثني أكناتي في آيات القرآن لقد جاءكم رسول من أنفسكم Kara birootti fassaran jechu karaan fakkaannetti. Kanaaf wanni niin isinii dhaamu juma'aan iida torbaaniiti amma ramadaana finnee ramadaana booda jirra. Dheengadduma kayfa nastaqbilu shahra ramadaan baatii ramadaana akkami qeeballaa jennee turre. Amma eega gartee ramadaanni bahe hoo maaltu nurratti gartee jira? Eega ramadaanni bahe maaltu nurratti jira? Jechuu beekuu qabna. Hedduun keenya ramadaana kana masjiida galee, quraana hafarsee, taraawii salaatee, waadila tokko godhe ramadaanni baanaan salaata jammaa quban qabu kaan salaatumaa ofirraa dhiise kaan quraana qara'uu dhiise ammoo adeemsi kun adeemsa sirriitii miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala inna alladhiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa takhaafuu ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون جاء ربي warri eega rabbitti amanne ja'an gad dhaabbatanii akkasuma gad dhaabbatan jechuun karakkoon miskiinummaa isaan amantaarraa hin boodan deebisin Hawal mokkorri namarraa itti gee if boodan deebisin. Ka fayyadhamni if booda isan deebisin. Ati rakkoo adda addaa heddu jaartiin mokkoramte, jallina jaarsaatiin mokkoramte, ollaadhaani mokkoramte, miskiinummaani mokkoramte, fayyadhabaani mokkoramte. Maal dubbadhee maal haa dhiisu? Alif laam miim ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamannaa wa hum laa yuftanuun. Akkanumatti ashhadu an laa ilaaha illallah jedhanii wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhanii jannatattiin galaana deeru hin jiru. Hin eegin kana. Ani shahaadaa je'eeti jannataan seena hin jiru kun. Alif laam miim hasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamannaa wa hum laa yuftanuun. Hamma miskiinummaan lafa siriidutti, fayyadamni lafa siridutti, maali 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 wabashiri saabiriin jee Umar aayanni kan innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bighayri hisaab. Innamaa aadaa taasisi jedhanii warri naawii. Innama hin hafne jechuu armaa achitti. Innamaa yuwaffaa sawaaba madaallii hin qabne, ka daangaa hin qabne, ka miizaana irra kaayamee hanganaa hin qabne warri kannamuu deemu warra obse jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wanni sawaabni isii wallaalame maali jennaan soomanaa fi obsa. Soomanaa fi obsa. Nama yuwaffaa jee bighayri hisaab jee lakkooysaan maletti. Kanaaf akkanumatti shahaadaa ja'aniituma salaataan guyyaan dhaqqabadheen irra buufadha kun hin jiru. Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamu. Warra thumma istaqaamu jechuun laa warra Rabbitti amanuun isaanii gannaa fi bona, halkanii fi guyyaa. Hogguu nama jiranii bira jiranii fi hogguu bichaa jiran. Hogguu waa qabanii fi hogguu waa hin qabne. Hogguu mokorrii isaanirra ga'e namarraa yogguu mokorrii isaanirra hin geenye qab ja'anii kan dhaabbatan jechuudha. Yaa ayyuhal muddaththir qum qum jedhee. Yaa ayyuhal muddaththir qum qum jechuun maal min maal qum jechuun maal? Ejji jechuun Amaariffatti dhaabbadhu jechuudha. Barruu jira bakka garii yogguu kana deemtu takka stop yoo qum. Qum maalan min maalan na'u ejjii na'u. Dhaabbadhu jechuudha. Stop jechuunis akkana. Afaan Arabiitti qum afaan Amaariffaatiitu qumii tana bakka irraa liqeeffatan dhabanii Araba irraa liqeeffatanii osoon galchin liqii Arabaa ta bira jirturraa takkaan isii qumiidha jechuudha. Liqii Arabaa ta loqa warra Amaariffaa haasa'u bira kan jirtu jechuudha. Yoo dubbiin kasii galu taate. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Aishaadha Khadiijaan akka je'een laa raahata lii ba'da al-yawmi jee yaa haadha mana kiyyaa yaa Khadiijaati jaartiidhaa bar akka durattii bashannana narraa eeginii jee bashannana akka durattii san guyyaa na harkattee harkattee guyyaa na dhabdee Rabbiin qum jechuun jira wanni gattaa'u hin jiru akka durattii san narra eeginii jeen Khadiijaan. Haati amma jaartii halkanii guyyaa gara gaggalchitu kana. Halkanii guyyaa biraan sossoonee gara galchitu. Nabi sallallahu alaihi wasallam akkanaan ture. Ka jaartii qabu bar musaafirummaa goda gaara Hiraa iggale. Bachoo fudhatee ka jaartii qabu. Eenyutu amma jaartii mana dhiisee bachoo naa tolchine musaafirummaan darasummaa deema eenyu ka jedhe? Eenyu jedhe? Hin jiru. Ati jechuun isiin sin dhiifti dura. Mee ati dhiisuu isiin sin dhiifti. Boo odoo nan fidin maan qara'inii diitu asii. Mee mana kanaa gabba isiin namaa ta biroo fuudhuu deemtaa malee siin qara'uu deemaa gurrii isiin dhage. Qum kunoo Rabbiin qum ja'aan dabre. Fastaqim kama umirte jee. Gaafni nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam if moggaalaalee dhiiroo eessumatti dogongoree Rabbi ni dhaabbattamuun dhaabbatta akka ajajamtetti naan ja'a dhiiroo eessumatti dabe je'eeti if millate. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Gannaa bona halkanii guyyaa fayyaa dhabdu fayyaa qabaattu miskiinummaan si mudattu taajirummaan si mudattu gizee hunda Rabbii kan kee gabbarii akka ajajamte gad dhaabbadhu. Rabbii yogguunii fi maaziyaan geeyse gizee muqaddama shanyiin nama jabaatte meeytaa'uu tabuuga kaa'een je'anii salaata dhiisan. Kadu'ee'uu tabuuga kaa'een je'anii abbaan dukkaanaatiin asrii galgalumaan ishaayii wajjiin irra kuufadha je'ee magaalaan oowwite je'ee nama meeqaa salaata asrii dhiise abbaa dukkaanaa. Ka makiinaa oofuus taranyaan dhageesse je'ee meeqaatiitu salaata dhiise. Taranyaarraan jire je'ee. Salaanni taranyaan beeku yaa ganda keenya. Salaanni maaziyaa quban qabu. Salaanni sii fayyaa dhabee quban qabu. Salaanni sii shaakala irra jiraa quban qabu. Yeroon isaa geenyaan ittuma ol ka'u. Yoonii fi shaakala hamaa keessa jiraattee takkaasiin hin mijatin amna wayiirra jiraachuu faanaaf jam'ii godhuu faan ni danda'ama. Haa adaree makiinaa fe'atee gudire dhawaa dhaqee achuma makiinaa dhaabee salaatu qaba. Karaadhatti uummataa yoo dhaabe uummata Islaamaa qofaami warri makiinaa san keessa jiru. Warri taawolaatiif jira. Warri bitaachaatiif jira. Hin beeknu nu oomii jaanii mirga isaanii eeguu qaba. Yogguu ofirraa ganneettee makiinaa keetitti abbaa taate. Yogguu makiinaan nama dhaqan beeki makiinaan kanamaa ta'e. Yeroo hayin fuudhee kana ganne kaan hin danda'amu. Mirgi uummata sanii eegamuu qaba. Mirgi uummata makiinaa san keessa jiru bilaashitti oofutti hin jirtu, wayii kannanii kiraa deemutti gartee jira. Kanaaf inna alladhiina qaaluu rabbuna Allah, yaa warra soomana maziidatun godhee sooman, ka maziinni amma biraa oli, ka Quraana soomana keessa qare, eega guyyaa san walitti dhufee ka Quraana addaan bane. Bar nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami gaafa addunyaa irraa galuu isaanii, Abii Bakriin bar hoggaa Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu dhufee fuularraa banee, namni ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'e je, seeyfii galkaa keessaa fudhatee mormaan isinirraa dabarse jee, tokko mee nabii du'e ja'a jee, gana biyya meeqa cabsuu ta'a, hin duune jeen inni. Abii Bakriin dhufee irraa banee fuulasaa ija lamaan tana jidduu dhungatee, ati duute, duuti teetiif jiruun teetiif nuu gaari je'ee, ol irraa ol je'ee, man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun laa yamuut, afa in maata aw qutila inqalabtum. Ayata Quraanaa sa isin yoo nabiin fayyaa dhabee du'e, takkaa jihaada keessa du'e, if booda deebitanii, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Hogguu aayaata kana malee ka birootiis qara'e, Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu akka waan aayaanni tun guyyaa tana buufamteen naf fakkaate jedhe. Akkasittiin du'ee jechuu beeke jedhe. Maal jedhe Abii Bakriin? Namni ergaa Rabbii gabbartan, ergaan Rabbii du'ee je'een. Namni Rabbi gabbartan, Rabbiin zalaalam jiraataadha, hayyun laa yamuut, jiraataadha, hin du'u je'een. Wakadhaalika namni baatii Ramadaanaa gabbaru, baatiin Ramadaanaa kuttee, baatiin Ramadaanaa baatee, namni Rabbi gabbaru, Rabbiin zalaalam jiraataadha, yoggu takkallee hin du'u. Baatiin Ramadaanaa baatii iimaana keessa fuul godhatan, baatii iimaana keessa guuttatan, baatii iimaana keessa iskoortaa kaayyatan, baatii isii keessa ni beeytan goommaa makiinaa iskoortaa ka ja'anii. Iskoortaa jechuun isa tirfii tokko moo maali ga'inni isa tirfii tokko ka keessa baatiin Ramadaanaa ta'e isii keessa iimaana iskoortaa godhatanii achirraa gaffu fudhatanii hin ba'a. Kanaaf ganda kee, hawaasa kee, yaa warra masjiidaa, yaa warra magaalaa baadiyyaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin, hamma duuti sin dhuftutti Rabbi gabbarii jedhee, hoggu takkallee Rabbi gabbaruu irraan deebinii jedhee. Yoggu takka Rabbi gabbaruu irraa hin deebinii jedhee. Amma dubartii heydiitu itti dhufa. Heydiitu irraa yaa. Ni dhalan. Hoggaa dhalan salaatan salaatan. Hoggaanii fi wanni baatiitti dhufte hin salaatan. Hin soomanan. Dhiirri kunoo heeydiin qabu akkanuma salaata dhiise malee. Heeydii isin dhufe? Hin dhufu. Waan baatii isin irraa yaa'e? Hin qabu. Mee dhiira salaata dhiisu kana maaliif dhiisee jenname? Dhalaallee shari'aatu isii hayyame. Hoggaanii fi wanni baatii isin irraa yaa'u dhiisaa jechuudha. Laal, dhaabbadhaa salaataa jaa. Dhaabbattanii dadhabdan ta'aa salaataa jaa. Teessanii yoo dadhabdan ciisaa salaataa jaa. Yoo ciiftanii dadhabdan qalbii irra yaasaa jaan salaatutti jira. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa. Yeroo isaa keessa geggeessuun salaatii waajiba. Yeroo isaa keessa geggeessuun. Amma. Salaatuma kana yogguu laalan salaanni kan dhufe tokko, salaanni dhufe tokko yogguu akkaa tokko salaatanii salaanni shan. Hawaarijaan gadi isiinuu gosa takkaan hawaarijaan hedduudha. Gosa hedduu sanirraa takka akki jettu salaanni shanan ja'amu san magriibumaa fi subiidhaa jetti. Magriibni sadii ida'uu lama mee walirratti shan hanganaa jetti. Hawaarijaarraa gosti takka. Firqaan hundinuu mee hedduudha. Hawaarijaan gosa hedduudha. Shi'aan gosa hedduudha. Maal gosa hedduu? Ifumaaf wal qaqqabarsiisa. Hatta amma garii hawaarijaa beeki tokko diinuu hara Suudaan kanatti maallaqni kan mootummaa tijaanii ni guban. Uteena dhaqanii nyaatan. Maallaqa kamalaa yennaan gubnee dhufnee jedhanii. Maa gubdan? Mootummaan kaameraa jala deemuun hin jiru jennee gubnee. Feetan gubaa feetan dhiisaa nyaata keenya kamalaa jedhanii achiin hidhaa xiqqeellee bishaan godhan. Jara tokko maatii qorqorroo tana eenyu tolche faranji. Huccuu tana hoo eenyu tolche faranji. Huccuu tanaan irraa haa yaafnu, qorqorroo tanallee irraa haa kaafnu, qitaa barbaaddannee keessa haa galluuyi waan kaameraan uffannu jedhanii kana kaameraa tolche jedhanii. Hawaarijaan gariin akkana warra qullaa mana qitaa keessa tattaa'u jiru jiraan ba'a. Yoo qorqorroo jala teesse faranjii tolche, yoo huccuu tana uffannee jaraatiitu tolche. Tana mee gaafa birootiin itti deebi'a ammoo inni isinii hin jiru. Hiyyaa hagantan laawwaa qara'a. Salaata akkaataa kitaabni salaataa jeesanii. Amma salaanni tokko hin jiru. Namnummaan masjiida kana keessa jiru. Hoggaa jilba qabatu akka qabatu. Hoggaa sujuudu akka sujuudu. Sami Allahu liman hamidah yogguu jiru harka kana sami Allahu liman hamidah. Hajee akkana sami ollaaluun jira. Harkaas akkana godhee shanacha ol garagalchee tokko tokko salaata yogguu salaatu ciqilee qabuu jira. Kunoo kan hin agartuu kan itti qabi. Kunoo kana qabee minaa gabba'antee jechuu kan minaa gabba'an amma qabu. Akkana ni salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Salaata gisee hunda hin dhiisanii ni salaatan akka nabii sallallahu alaihi wasallam salaate salaata. Hajjii godhu qabna khuzuu annii manaasikakum. Akka nabii sallallahu alaihi wasallam hajjiitti godhe goone. Zakkaa hannu qabna. Akka nabii sallallahu alaihi wasallam hannetti hannu qabna. Jaartii fuudhu qabna. Hogguu fuune akka nabii sallallahu alaihi wasallam beera isaa guutuu wajjin jiraate jiraachuu qabna. Waan hin taane yoo jaartiin nama ajajje hin dhaqabu. Dullatti keessa kana narraa dhorkitu yogguu siin jette. Dullacha kana narraa dhorkitu yogguu siin jette abbaa baattii bara. Intala ati uummatiyyaa dullatti jetta. Intala ati abbaa kiyyaa dullatti dullacha jetta. Mee arra booda siin nama akkana jiin jettee ifaa diimaa ibsuu qaba. Ifaa diimaa. Mataa hooqachaati kana. Abbaadhaan jarri dinga. Maali jira hiyyeessa ta'uun akhi? Mataa hooqachaa kana. Abbaadhaan akkana hin jinnan dhiisani. Badamuuma kuduraa. Arrijaalu qawwaamuuna jee bar sadarkaa dhiiraa haare. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i. Sadarkaa dhiiraaf kan. Imaamummaa dhiiraaf kan. كيف يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. نمني خران تاجر على جنة ديمو إنه ممني الكاوي. مريم من ميسا جراجو قبديمو. أكملتي أبين هورنا يوسي سينجد أهلا وسهلا نكن هورنا. أكمي ولي بكتنا أكن أكمي ولي ديم يوجا أكن وليانا. نبي صلى الله عليه وسلم قابتكو. أمني كاميرا beeyitii dhaquu dhoorkaniiti umraa harumaa deebi. Ummata birraa asuma mataa haaddadhaa jennaan diidan. Asuma gaala qalaa jennaan diidan. Jaartiidhatti ol deebi'ee mari'e. Na didanii kamumaan ta'a jedheen. Ati waan kana dalaguu ni feeta jennaan maan jiini. Gaduma bahii nam tokko hin dubbisiin mataa haaddadhu waan qaltu qali jetteen. Gabbeetuma osoo nama tokko hin dubbisiin mataa haaddatee gaala qale. Ummanni gaala fi fiiganii aboo dura narraa haadhi, dura narraa haadhi. Hattaa manarraa haadii irra waluu lolaniin ba'a. Anaan anarraa dura haaduu qabda waliin jedhanii. Kanarraa kitaabni oofee oofee maal jedha? Malli wanni si muddamsiise ta hatattama dubartii bira argama jedha heddummina. Wanni ammaa ta si muddite ta ammaa ta lafa dheeraa waan amma lafa dheeraa sootoma jechaa massanqaqee haadha makakkalanyaa ittuma galatti irraa deema. Kanaaf akhiru zamaan keessa jirra. Waan hin taane irratti Nabiin alayhi salaatu wassalaam fattaqu dunyaa wattaqu nisaa'a jedhe. Hey, addunyaa irraa eegaa, addunyaan hin sodomina, addunyaan isin hin gaaga'in, addunyaan isin hin galaafatin ja'aniiti dubartiillee irraa eegaa hiyya. Shayxaanni funyoo dhiiratti eessaan kaayyatan yoo jedhame dubartii keessaan kaaya. Suuraa inna suuratun anzalnaa keessatti azzaaniyatu wazzaanii baaba zinaa keessatti dhalaadha dura dubbate. Baaba hannaa keessatti assaariqu wassaariqu geessi zinaa itti godhuu hin dandeessu dhiirti. Isumarraa dura fuula harkata namni. Maa jaartii namaa tuuntaa? Zamana kana faa jaartii namaatii yogguu jaarsi biraa kute dhiira janaajjan. Beeki ani BBC dha oduun naggala. Oduun naggaltii bee. Rubbamaa faalleen ka kara jaartii namaa deemuus ni jira. Ani yoo intala takka silkii sii qabaatte yaa muumma kiyya adeero durattii gaafa isii dubraa silkii sii qabda itti dawwaluu turte haana jaamatu jettee guyyaa achi heerumtee dhageeyse silkii san sooranni osoo hin qabne eessarra bahuu qabda? Diineetirra bahuu qabda. Faaneen tiyya tuniis ka guyyaa achi heerumte silkii Muhammadii fi silkii Abdullahi hunda ta achiin dura silkii keessa buute waan silkii tokkicha siin ta'in diineetirra bahuu qaba. Inuu siimii naaree ta'uu qabaa'u. Atis gaafa achii fuuteen siimii isii irraa sarkabu haaree teelee dheeyxee bituufi. Siimiin addisii na'u, jaartiin addisii na'u, addisii lamaanii wal harkatee nama. Galu kana nama. Ni gala, ni gala. Ifuma harka keessee silkii isiin dubrummaadhaan dhufte yogguu sa'a 9tti halluu inni jedhe eenyu gaafa? Bar shariika turattii tokko. Shariika kamme hayyinarraa gahi dib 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 dib. Haa, eenyu bultii balleessi? Eenyu bultii balleessi? Ati ka silkii itti dhiiseetu balleessee jechuudha. Ati ka silkii itti dhiise. Kanaaf wanni inni isiniidha. Barnoota baradhaa. Zinaa irraa eegaa. Dhalaan akhiru zamaan keessa irraa huccuu qalloo uffattee kalee kana janaazaan bakka takka dhaqee anama bakka sanii maqaan himu magaalaa wayii keessaan bahe hinnaadha akkana fuula kana waa hin diddee jiru. Ambaajaa keessa taa'eetiin amma baanziilaatti guuttatanii akkana taa'u jiru. Banna mogga jirtii naa woon argani. Maa mallaa akkana hin gootee jee akkuma ati nan dhuggateefiin akkana si godhee jettee mallaa tiyya godhee jee. Duwwa tanaa jeetiin dhiisaa jee irra dhabdee jedhee. Maa mallaa akkana hin beektanii waan hin diddiban taate. Maa akkana hin gootee jennaan akka ati nan dhuggatte. Beeki dubraa dardara jarri kuni. Achi malee bakki biroo duwwan taatu jee gubbaayyaa eebba. Kanaaf huccuu qalloo dhalaan uffattee deemuun haraa. Huccuu armaan nama waxxartu ta achiin nama waxxartu. Hiikamni huccuu tanaa maal yoo jenne na laal na laal na laali jedhe. Yoo as godhu na nu na. Akka. Jechuudha hiikamni huccuu sanii hidhi diimeeyfan maal godhan isiin keeysoon isiidha. أيما امرأة طيبت فمرت بين الرجال فهي الزانية كما في سنن أبي داود. دلا نتلا ولا تيمر دين مجدو كانت يجبان زنا موت ومجي أمان. دلا نتلا ولا تيمر دين جدو جبانا أكموان زنا موت يعني هو يجبره إيه أوليما أبوتا نسلا أبوتا نسلا eenyu akka inni kan nu godhu. Easy. Easy. Kanaaf intalli takka gaaf tokko akkana godhattee masjiida deemtee salaat. Haatees masjiidaa garagala. Abi Hureyraadhaan wal afaan dhufa. Yaa gabrittii Rabbii masjiidaa deemtaa? Ee. Hadira godhattee moo? Ee. فإني سمعت عندي أبا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول أيما امرأة طيبت لهذا المسجد نحن مفيت آتات وتعبير ونتي مسجد أي تنسلا ربي صلاة الراكب ونجي نجي حتى ترجي محمد يبتي فتغتسل نكتوتي غسلا كغسل الجنابة نكان سأكي يبقى أبا مناتي وجي رافتي نكتوتي محمد نكتوتي صلاة الله كلا ونتي مسجد أي الراكب ونجي نجي أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. خلاف dubartiin hatira qaruuraa keessaa hamma magaalatti hatira dhalaa jedhanii gurguran san mana isii keessa godhachuu qabdi. Jaarsaa urgaa'uu qabdi. Akka jaarsi alam baane godhuu qabdi. Tottolfattee fi urgooffattee fi xuriidhaan osoo hin deemne waan akka qabneen osoo hin deemne jaarsa isii akka alam baane godhuudhaaf mana keessa tolfachuu qabdi. Ala yogguu gabbaadha. Waan gurraa mul'iftu, waan mormaa mul'iftu, huccuu qaqalloon uffattu, morma isii mul'iftu, abbaa mana isii irratti yoo taate malee. Kanaaf amma isiin zinaan zamana haa ballachutti jira. Dhalaan takka yoonii fi siddawwal beekii ani isinumaa wajjin naama'u jirti aduun tuni warra durattiitiin. Orma zamanaatiin sheekootiin anaa jedhamu achi garagal sheekootiin ammaa osoo jirtu kuni sheekootii zamanaawii na'u warri duratti keessa qattaalaltan hin jiru. Baajaajuma fadhiidoo tana hunda qarree garagalchanii nama hajaa ba'ee deemuu jira. Baajaaj jeteenaa baajaajuma xiqqoo ta'a. Zinaan farshoo shirkii siirii qarxaasa ribaa. وانوتي ارجال ربي صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات جاء الرب وتربة روايات قريب سجل قوت رواية نبي داود وسجل تنمى قاعتر فقاعت أجا زنان الراتوكو زمن أنا عيسته قرأت يا كم أمني خنيني جرجان قرأت يا كم أمني للمي جرجان مالي جرجان إبليفا جرجان كل كلو أبو ربي صداچو قبدا ربي صداچو نغرتي قبنا اتق الله حيث ما كنت أما أكس ما وجي نما ميك أنتم خخينيني سنمانيات خدي كالا دلا دي كالا غير قبديجي خنيني رانمنه للبين رانمنه dhorku dandeenyu yogguu rabbii na fidee eenyu danda'e yoo bishaan fuutanii dhahaarra ganneen jeelaa nabii sallallahu alaihi wasallam yoo bishaan sanirraa ilmoonni taatii dabarfame dhagaarraa hoo gadaamee isaanii fudhate jee gabbu'ee gaaf tokko isaa takka intalli dubaraa takka garaa goote hogguu kana maraan doktoroowwan isiidhaan dhiirti biran baa kunooni kakatti isiin wallaahi dhiirtina biran baane bootun Maryamaan taane gaa jettee sheekootiini Maryamuma malaayikaan dhufeetti afuufe tunoo Maryamaan taane haakima geessan hin tuqamne addisiidha jaanii kaanii yogguu isiin dhalte fidaa jaanii akkasitti ilmoo fuudhanii geessan ilmoo maraammarii dhiiga obboleeyyan isii maraammarii. Dhiigni obboleessa isii tokkoo fi kan mucaa kanaa maa tokko hin ta'in? Aboo eessatti itti ida'amtee? Kunoo haakimniniis akkana jaatti hin ida'amne haa. Akkasitti gutaattii isaa ta inni irra manaa ta maniyyiin achirra jirtu fuutee kaayyatte isiin. Osoo irraa hin dhaqin gadaameessaan gad dhufeetuma waan obboleessaa gad godhee ol galfate. Achumaan maal dhalerree? Kanaaf gutaattii obboleessaallee kaayyachuu hin qabduun baana dhalaa. Yoo ta jaarsaa taate ni'uu bira jira inninuu haa akkasi. Kanaaf dubbiin bakka zinaa akkaan suukanneessa. Zinaarraa if eegaa. Farshoo dhuguurraa if eegaa. Si yaamti. Dubartii jechuun yoo dhalaan takka hin oo'ifatin gabbaatee sitti iyya moo jetti. Zinaa itti godhuun ni mijata? Hin mijatu. Kanaaf Ramadaana baafnee jirra. Akki jette Oromoon harreen gama duraa kanan numa tolchite waan eega fincaante booda waan gama boodaa fidde kana balleessite malee yogguu fincaantu tolchitee fincaan gama boodaa akka jettu gaa warri harree arge ni beeka. Gama duraa numa tolchite waan gama boodaa fidde kana balleessite jaan. Akka Ramadaana irraa baane taa'uu agartee qabna. Rabbiinis Quraana keessatti walaa hogguu aduun dhiite diigeetti galte. Akka yogguu Ramadaana keessaa imimmaan buuftan san. Ay jannata galtanii isin danda'a. Jannata seentanii. Hin seenne. Duruu seentanii. Hin seenne. Duwwa akkuma yogguu Ramadaana akka waan hogguu Ramadaana keessaa san addunyaarra jirtanii fakkaata. Amma akka waan jannata galtanii tokko fakkaata. Boochanii harkattanii haa. Ramadaana keessa boochan Quraanni qaraa taraawii maal ta'e yogguu ni bigartee Ramadaanni ta'e bakka TV dacha'uu mu'ahi salaatulleeyyiillee asumaan qaxxilaachuu jedhanii silaa itti qaxxalan. Salaatulleeyyii bar salaatulleeyyii waan nama dhibuu ishaanii salaatte sunnaa ishaanii irra buufatte rakaa 4 waluma dhaabdee salaattee rakaa 3 waluma dhaabdee salaatta. Gaafa achi wanti lakkuma goobo baasu lakkuma goobo baaftuuni lakkuma goobo baaftuun sa'a 8 booda salaa. Amma hangammoo imaanni darree kana hogguma ishaanii salaatan rakaa 7 dandeessu 9 dandeessu 11 dandeessu ustee irra buufattee galta salaatulleeyyii jaanii nama sodaachisan san hanga daqiiqaa meeqa keessa salaatan daqiiqaa muraasa daqiiqaa 4 5 yoo akkam dheera. Rakaan duraa keessa qul rabbil qul rabbil falaq tabbat yada izaa jaa nasrullahi rakaa 4 fittee gartee inna anzalnaahu fi laylatil qadr qul yaa ayyuhal kaafiruun qul huwallahu ahadidha salaatulleeyyii salaatee galte hanganuma salaatuu dadhabdanii salaatulleeyyii ka sheekootii ka darasaa jettanii nu dhiiftanii akka waan isin miraaza nu baaftanii isintu miraaza nu baase du'aan ka sheekootii soomanni kamisaa isniina ka sheekootii salaatulleeyyii ka sheekootii sun amma booda mee jummumaarraa kana laal assalaamu alaikum warahmatullahi imaamni yogguu jedhe akka waan shanshalataan isin hin harmatti isin qabu jiranii tokko masjiida kana namuma mana hidhaatii hootuu fidhattee bahi jaanii tokko ka ol deebi'ee meeshaa fudhan isiniif isan tokkumaa fi namni taa'eeti astaghfirullah astaghfirullah yaa Rabbi osoo si jiru jechuu jiruuti baajaa oofe dukkaana gurgure ajaartii bira dhaqe achi dhaqe astaghfirullah bar wanni jaaniif kana salaata irraa baanii astaghfirullah jechuun yaa Rabbi si dura ejjeetiin karaa malee deeme yaa Rabbi salaata kana akka barbaadamutti hin salaanne yaa Rabbi kiyya astaghfirullah na haraarame jechuudha. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعاليت يا زد عجين قفت سبحان الله والحمد لله والله اكبر سنة جمعة ركعة أبو كما بودا قبا أمر صلاة ديكي نقاد إيقا بودا يكون في إسلامي سنة رجاتا حالي ما أفتي أجي أمو برا خراخان الرفيقي كجرن أما اللي وي إيقلن هي إيقل وي إيقل باجا ديكي كجرن وي إيقلن نتي فيدان أرمتاهم جر فيداساتي إني لو ورى جنتاتي هذا الدين خبودا لنفيسا خانا مدورة في موسى خنكت خسن في تنرى نمدورة نفي خبودا مزيدا ندور أباهني. Harri guutuudha silaa'uu je'eeti taa'ee irra buufate. Yaa akhii, mana jannataa waliin barbaanna yaa ganda kee. Laa yu'minu ahadukum jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hin amanne tokkoon keessan hamma waan obboleessaan jaallatutti, waan ofiin jaallatu hamma obboleessaan jaallatuuti jaan. Kanaaf khayrii waan ja'a Quraana keessatti isin sheekootti waan akkanaa dalagaa wanni ja'amu tokkollee nuu dhufee hin jiru. Isin manguddoo soomana zamana kana siddissoo yoo soomana shawwaa dardarrini zamana boodaa kana soomanuu eegalan malee soomana manguddoo jaaniin gaafaan harreetiif. Inuman soomana manguddoo malee. Dabri ammaasiis kara Carcar kanatti siddissoo fi sissiggoo abbaa ifiin gahe jetti biitti Carcar. Siddissoon soomana shawwaalaa sana. Sissiggoos kaa waan sin ta'in yogguu nyaatte akkam taata ree? Sissiggoo fi siddissoo abbaa ofiin gayaa jedha. Soomanuma Nabiin sallallahu alaihi wasallam namni Ramadaana soomanee guyyaa 6 shawwaala irraa soomane akka nama amata soomaneeti hajaansan. Shawwaal hin baane amma guyyaa 20 maal irra jira? Kaa gaafas hin soomanin ammumaa'uu soomanuu ni danda'u. Osoo baatiin Shawwaal kun hin dabrin ilaa ammatti soomanuu ni dandehanii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, baarakallaahu fiikum, jazaakumullahu khayrani, dhaamsi maziidaa ta'ee reefu ishee Muhammad Amin maziidaas jaaruun jirtanii anillee numaan arka sagaraa ji'i maal ji'i waa hedduudhatti gartee jirtanii. Baarakallaahu fiikum, warroota maziida kana xintii irraa deemee bakkattii kana ga'ee haa addunyaa irraa gale jannata Rabbi haa hannuuf, jannata Rabbi haa hannuuf, jannata Rabbi haa hannuuf, jannata Rabbi haa hannuuf. Amiin, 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 amiin. Waan soomana kana keessa hannattan kan guyyaa qiyaamaa jannatan firdoosii itti badhaafamtan Rabbi isin haa taasisu, Rabbi isin haa taasisu. Harka kana godhaa gootanii mee, harka kana gootan kana du'aayin isinii kadhadha. Maallaqa jummaa gisee hunda ni kannitan moo gorsumaan xumurtan? Sheeka tokko masjiida tokko gaaf tokko dhaqe, yeroo toonni yoo xiqqoo na sardani, bas osoo gisee hunda buusii tana nu dubbattee feenaa jaan xumurarra gorsa bichaa dhaaboo gorsitee tuma dhaaboo osoo ta'in sheeka tokko gaaf tokko masjiida tokko deegaa jiru. Kanaaf anillee kaa gorsee tumarraa bu'u osoo hin ta'in kunoo sheekinullee jechuma jirraa barii deemma Shee Maamad laabbitaa mirga kiyya ta'anii Shee Maamad Amiinii anis jechumatti hin jiren, sheekiin armaanii jechuma jire. Ana sila maallaquma ol kanaa silaa gorsaa hanga tokko kan haafeen itti amarsa, gaafa birootii baanaa taa'u maallaqa ittiin du'aa isinii godha. Maal jettan? Hin kanninu, hin kanninu. Ay, ol kannaa haa ittiin godha. Gurguddoo Rabbi isinitti haa kan. Ni baasaa, baasaa. Gurguddoo Rabbi isinitti haa kan. Jamraa olala ol facaasa. Baro arruma kannattan malee boru teeysan. Abbaan kiyyaas fayyaan qabu, ijoolleen fayyaan qabdu. Abbaan fayyaan qabu, ijoolleen fayyaan qabdu jaani. Abbaa Rabbi haa aafi, ijoolleen Rabbi haa aafi, abbaa Rabbi haa aafi, ijoolleen Rabbi haa aafi. Hanna guddoo Rabbi isinitti haa han, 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 yaadaa muraada Rabbi isin.